Nageenya keenya sinaa ga'u daawwattoota televizyiinii OBS akkam jirtu kun qophii biizinesiiti. Qophii biizinesii keenya har'aatiin keessummaa nama tokko biraa qabna. Keessummaan keenya har'aa nama kalaqa gama ijaarsa hojiilee adda addaatiin argannoo nama haaraa argatee jira jechuudha. Keessumaayyuu baasiiwwan ijaarsaaf bahan hedduu hir'isuu kan danda'u qorannoo harkaan qaba nama jedhan tokko biraa qabna. Keessummaan keenya har'aa obbo Taaddalee Bantii jedhamu. Obbo Taaddalee Bantii keessumaayyuu akka qorannoon agarsiisutti biyya kana keessatti ijaarsaaf baasiiwwan ijaarsaaf bahan keessumaayyuu simmintoodhaan wal qabatee baasiiwwan bahan olaanaa akka ta'e agarsiisa. Keessumaayyuu immoo hanqinni simmintoo biyya kana keessatti baay'ee olaanaa akka ta'e agarsiisa qorannooni. Haa ta'u kana furmaata gochuu waan danda'u qorannoo haaraa dhibbeentaa 16 hir'isuu danda'u akka biyyattiitti fayyadama simmintoo hir'isuu danda'u qorannoon harkaa qabanuun jedhu namni kuni maal akka ta'e waliigala isaan xumuraatti waliin hordofna. Keessummaan kiyya asitti argamuudhaan yaada uummataa kennuudhaaf asitti argamuu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna obbo Taaddalee. Galatoomaa isinillee. Gabaabumatti mee maal akka hojjettanii fi eenyummaa keessan xiqqootu daawwattootaa wal bartanii? Jalqabaa carraa kana argachuu kootii fi guddaan isin galateeffadha. Beetelee addaa baasee obbo Yusuuf carraa kana naa kennitanii akka waliin dubbannu akka dhimma kana gara xumuraatti finnuuf carraa naa kennitanii akka uummataan wal barru waan hojjenne kana immoo akka uummata biraan geenyu carraa nu kennitaniif guddaa isin galateeffadha. Maqaan koo Taaddalee Bantii jedhama. Ogummaan koo construction laboratory hojjedha. Concrete mix design gochuutiin beekama. Ogummaa kana Ethiopia Construction Siraawach Corporation keessattan bare yeroon ogummaa kana hojjedhu akka carraa ta'ee as Rift Valleyttis barataan ture. Isanii tiyooriidhaan baradhu laboratory keessatti immoo practically hojjetaan ture. Ethiopia Construction Siraawach Corporation keessatti iddoo adda addaatti hojjetaan ture. Gidaaboo giddibii irrattis hojjetaan ture. Kanaaf haalli ittiin hojiin hojjetamaa jiru, haalli ittiin hojiin adeemsifamaa ture xiqqoo simmintoo irratti rakkina qaba. Simmintoon immoo amma yeroo kana gabaarraa hin argamu. Piroojektonni yeroo kaa'amee fi iskeejulii kaa'amee fi baajeta kaa'ameetti dhumuu hin danda'ani. Kun maaliif rakkoonni guddaan kana simmintoodha. Kanaaf rakkoo kana akkamitti furuu dandeenya jedhee akka ogeessa tokkotti yeroon yaadu haalli itti fayyadama simmintoon itti fayyadamaa jirru weestajii baay'ee qaba jechuudha. Kanaaf weestajii kana akkamitti hir'isne piroojektota keenya yeroo kaa'ametti akkamitti akka xumuruu dandeenyu yeroon taa'ee yaadu itti fayyadami simmintoon itti fayyadamaa jirru sirrii miti jechuudha. Kanaaf bal'inaan itti deebina. Barnoota maaliin barattee waggaa meeqa amma hojiirra kan turte eessa fa'aa hojjettamee jalqaba sanarraa kaaneeti akkaataatti wanta kanaaf maaltu akkasii kakkaase immoo gara sanatti dhufna maal akka hojjechaa jirtus? Galatooma. Jalqaba barnoonni koo Addis Ababa Tagbaared construction management on site construction managementidhaan level 4 eebbifameera bara 2007. Achumatti level 4 xumuree COC level 1 hamma level 4tti certify ta'ee bahee isa booddee Bishoftuu TVT college dhaqee level 5 construction managementiin eebbifame. Isa booddee Rift Valley seenee construction technology and managementiin digriidhaan eebbifame. Akkuma jedhee eessa fa'aa hojjette gaa? Isa booddee Ethiopia Construction Siraawach Corporation keessatti laboratory keessa waggaa 6 hojjedheera jechuudha. Isatti maal hojjettu mee achitti laboratoriin wanti hojjetamu maal fa'aa jira? Maal hojjettu achi keessatti laboratoriin hojjetamu maaltu jira? Laboratory jechuun qorannaadha. Waan tiyooriin baranne sana practicaliin immoo iddoo itti ilaalluudha. Gamoon tokko gamoo ta'eetu hin bahin jalqaba maal godhama? Dizaayinii hojjetu. Dizaayinii hojjetanii isaaf wanta barbaachise maateriyaaliin teestii kan godhamu eessatti? Laabii keessatti jechuudha. Kanaaf laabiraatoorii keessatti teestii garaagaraa hojjennaa. Ashawaa teestiin goonaa, agrigeetii teestiin goonaa, simmintoo teestiin goonaa. Waan kan hundumaa teestii goonee istaandardiin kaa'ame immoo jira. Istaandardii kana wajjin sirriidha moo sirrii miti isa jedhu ilaalaa deemnaa jechuudha.
Kanaaf achittin ogummaa kana baradhee achittan beekumsa kana argadhee isanii mana barumsaatti baradhee piraaktikaalii achittan hojjetaa deeme jechuudha. Akka istaandardii biyya kanaatti itti fayyadamni simintoo haa ta'u meeshaalee kunniin akka biyyaatti baafama moo akka addunyaatti waliigalaan istaandardii qaba moo akkamitti hojjetama akka biyya kanaatti waliigala? Akka biyya kanaatti fakkeenyaaf ispeesifikeeshiniin barreeffamee jira. Addis Ababa Construction Bureau haa ta'u, Itoophiyaa Construction ስራዎች ኮርፖሬሽን haa ta'u, የኢትዮጵያ ኮንስትራክሽን ዲዛይን እና ሱፐርቪዥን ስራዎች ኮርፖሬሽን haa ta'u hundumtuu istaandardii mataa isaanii qabu. Garuu istaandardiin barreeffamee jiru simmintoodhaaf fakkeenyaaf meegaa paaskaalii 15 fi 280 ispeesifikaritti kan barreeffame. Meegaa paaskaalii yookaan konkiriit gireedii 20 fi 336 simmintoon kan barreeffame. Simmintoo 336tu hanga sanaaf gaa'edha. Hanga sanaaf gaa'edha barreeffame. Itoophiyaa baafate kana istaandardii isaa. Istaandardii kana qaxxitaa Itoophiyaa baafate tun ta'ini ACI yookaan astamirraatii forward godhanii fidanii jechuudha. Kanaaf ACI'n waan inni kaa'e yookaan astamiin istaandardiin astamichuun Ameerikaa Concrete Standard Technology Management jechuudha. Inni kaa'ee exaggerateedha. Akka malee ol ka'ee jira. Kanaaf isa gadi buufnee yoo hojjenne quality barbaachisutti utuu hin bu'in simmintoo seefii gochuu dandeenya. Isa jedhu qorannoon kan irratti hundoofne jechuudha. Kanaaf isa istaandardii sana kaa'amerraa persentii 16 gadi buusnee konkiriitii dizaayinii goone gaafa teestii fudhannu teestiin waan barbaannuun caalaa darbee jira jechuudha. Kanaaf simmintoo akka malee weesteejii gochaa irraa jechuudha. Qisaasaa jira jechuudha. Qisaasaa jira jechuudha. Qisaasama kana akkamiin balleessina? Qisaasama kana yoo balleessine faayidaa hammamii argachuu dandeenya isa jedhu iddoo garaagaraattis dubbadheen jira. Persentii 16 jechuun baay'ee horii guddaadha. Persentii 16 qannasne istaandardii kaa'ametti utuu hin bu'in waan gaafatamne achiifi gochuu dandeenya jechuudha. Kanaatiif ogummaa kana Itoophiyaa Construction ስራዎች ኮርፖሬሽኒtti kanan baradhee achitti yoo jiru yuunivarsiitiittis baradhee rakkoo jirus achumattan arge. Fakkeenyaaf gidaaboo giddibii gaafa naqu siisartiidha konkiriitii gireediin barreeffame. Siisartii fi ispeekirra kan jiru 420 kiloogiraam per meetir kiiyubii jechuudha. Meetir kuubii tokkoof simmintoo kuntaala kiloogiraama. Simmintoo kiloogiraama 420 barbaachisa jechuudha. Ispeekirratti kan barreeffame kana siisartiidhaaf jechuudha. Isaan garuu 480 kan fayyadaman ispeekiin ol. Ani immoo 360 fayyadameen ilaaluu dandeessu siisartiidhaa fi waan barbaachisu guuteen jira jechuudha. Qulqullina isaa osoo hin hir'isiin 360 waan barbaachisu guutee sartifikeetiin harka jira jechuudha. Ijaarsa sana irratti jechuudha. Ijaarsa sana irratti isa gaagodheen hojjedheen itti kennee. Qorannoo irratti waan taasiste achirratti yeroo hojiitti hiiktu bu'aan isaa argame jechuudha achirratti. Bu'aan isaa achirratti argame sirrii. Amma gaa simmintoo sila 480 isaan fayyadaman ati immoo 360 gootee qulqullina isaanii ittiin hojjetan sana walqixaan baaste jechuudha. Isatti kennee egaa fuudhanii hojiirra oolchuuf xiqqoo kanatu jira. Maaliif lakki ispeekiin nuu kenname kana waan ta'eef kanaan gadi buusnee yoo hojjenne itti gaafatamna waan ta'eef ispeekii kanatu nu dhorka kanarraa gadi bu'uu hin dandeenyu jedhaniitu isa 480 hojjetan gara ispeekiitti gadi bu'anii jiru. Qorannoo kanarraan kan ka'e jechuudha. Isa booddee immoo ispeekii kanarraa yoo gadi bu'uunee 360 yoo hojjenne waan barbaannee achiifi gochuu dandeenya jedhee gaafan dhiyeessu xiqqoo gaa fudhachuuf hin dandeenye. Ganaa hojiirra hin oolle waan ta'eef kuni fudhatama akka federaalaatti sirriidha. Hojiirra waan hin oolleef jechuudha. Qorannoon kuni fakkeenyaaf gamoon tokkos haa ta'u waan ijaarame tokko qulqullina qabaachuu fi istaandardii isa sana gahaa ta'uusaa waan ittiin ilaallee mirkaneessinu maa inni erga ijaarame. Teestiidha ka. Waan biraan hin jiru. Amma gamoon kun gaafa ijaaramu gamoon kun sadarkaa kaa'ameefiin hojjetame moo isaan gadi bu'ee yookaan isarraa ol ka'ee teestii kan ittiin goonu konkiriit teestii godha jechuudha. Konkiriit teestiin immoo konkiriitii fuuna guyyaa 7 cabsina
guyyaa 28tti cabsina. C30 yoo ta'e gaafa guyyaa 30 30 meegaa paaskaalii argachuu qabna jechuudha. Laaboraatooriidhaan yoo ilaalame qulqullinni isaa hin beekamaa jechuudha. Gaafa cabsinee ilaallu guyyaa 30tti guyyaa 28tti 30 meegaa paaskaalii dhufuu qaba jechuudha. Kuni actual saayitii irratti isa hojjennudha. Warri laaboraatoorii keessaa mixed design hojjennu garuu nuti pilaastiksiitu nurraa eegama. Pilaastiks jechuun C30 yoo ta'e laabii keessatti yeroo hojjedhu 36 fiduun qaba. 36 fiduun qaba. Maaliif akkan laabii keessatti hojjedhu actually bakkeetti akkasitti hojjechuu dhiisuu danda'u. Bakkeetti rakkoon garaagaraa quunnamuu danda'a. Bishaan akka barbaadan hobaasuu dhiisuu danda'u. Qulqullina akka barbaadaniin argachuu dhiisuu danda'u. Akkan itti seeftiin ittiin laabii keessaan hojjedhu warri actual saayitii hojjechuu dhiisuu danda'u. Kanaafi anarraa maaltu eegama? Pilaastiks. Konkiriitii gireedii hundumaa irratti pilaastiksii itti dabalee hojjechuun qabaa jechuudha. Akkuma kanaanii C30 36 kan narraa eegamu jechuudha. C30 isa jedhamu afaan Amaariffaan C30 36 kan narraa eegamu. Ani garuu meeqan fidee jira? 42 fidee jira ammayyuu. Simmintoo amma kana gadi buusee laaboraatoorii keessatti yeroo ilaaltu konkiriitiin kee laaboraatooriidhaan persentii sila kaa'ame sanaa olittuu qulqullina qaba jechuudha. Ammayyuu maal jechaa jira? Simmintoon natti baay'atee jira. Simmintoon irraa gadi buusee jechaa jira ammayyuu. Ammayyuu persentii 16 sanaanuu gabbuustee hojjettee ammayyuu gadi buusee jechaa jira. Maaliifi xiqqoo afaan Ingiliffaan yoo haasamu gaariidha waan kuni. C30 jechuuni guyyaa 28tti gaafa cabsinee ilaallu actual from site 30 meegaa paaskaal dhufuu qabaa jechuudha. Warri laabii keessaa hojjennu immoo pilaastiksii waan ta'eef 36 meegaa paaskaalii argachuu qabnaa jechuudha. Kanaaf amma ani meeqan argadhee jira? 42 meegaa paaskaal argadhee jira. Ammallee maal jechuudha kuni? Simmintoon natti baay'atee jira. Simmintoo anarraa qannasi gadi buusii jechaa jira. Ammallee gadi buusii jechaa jira. Kanaafi nuyi qorannoo kana yeroo xumurru waan amma ittiin hojjenne caalaatu hin ta'in yoo xiqqaatee keejii 20 gadi buusneetu barreessinaa jechuudha. Ammallee maal ta'aa jira? Simmintoon qisaasamaa jira ammallee. Akka walii galaattuu simmintoo silaa gamoo tokkoof yookiin immoo ijaarsa tokkoof fayyadamnu olitti istaandardii amma kaayattee biyyattiin fayyadamaa jirtu hanga silaa istaandardiin kaa'amee jiru qisaasama simmintootiif nu saaxilaa jira jedha qorannoon kan keessa. Sirri kun sirriidha. Kun waan laaboraatooriidhaan irra deddeebitee ilaalte. Waan mirkanaa'ee teestii qabu. Teestii kana waan isin dhibu Addis Ababa kun yuunivarsiitiitti illee geesseen cabsisee ture. Achi maaltu ture? Xiqqoo dogoggorata na jalaa ture. C40 fi C50 Addis Ababa yuunivarsiitiitti geessee ture. Xiqqoo 5 gadi bu'e. Maaliifi bishaantu akka malee itti baay'ate. Konkiriitiin kan inni kufu kan inni gadi bu'u inni guddaan bishaan yoo itti baay'ateedha. Islaampi teestiin yoo akka malee yoo ol ka'ee bishaan akka malee yoo itti baay'ate istiriingiziin yookaan jabinni konkiriitii gadi bu'a. Addis Ababa yuunivarsiitiitti ani barreeffama koo irratti hamma 80 ol darbuu hin qabu. Islaampiin jedheen barreessee akka carraa ta'ee bishaan itti nu jalaa baay'atee 90 ga'e islaampiin keenya jechuudha. Kanaafan hin finne malee dhimma kana Addis Ababa yuunivarsiitiitti illee dhaqee C40 C50 teestii fudhadheen jira. ኢትዮጵያ ኮንስትራክሽን ስራዎች ኮርፖሬሽን የኢትዮጵያ ኮንስትራክሽን ዲዛይን እና ሱፐርቪዥን ስራዎች ኮርፖሬሽን ሴንትራል ላቦራቶሪ ወረ መክሲኮ ጅሩ ኢሳን ብረትሞ C15 ከኤ ሀመ C50 ሁንዱማፍ ቴስቲ ፉዴ ደርቤ ጅራ ጀቹዳ ከናማ የሰራ ሲከነኒ የኢትዮጵያ የኮንስትራክሽን ስራዎች ረጋ ቁልቁልና ሰደርካ ሳ ደርቦሳ ሲከነኒ ጅሮቹ ከነቲ ቆራኖ ታሲስት ከና ከተማና መሰረተ ልማት ሚኒስቴሪት ዲኤስኤን ድምኩን ኢላላማ ጅራ ፐርሰንቲ 80 ሆጂ ከነ ጥሙሬ ጅረቹዳ ፐርሰንቲ የርቱቱን አፋ ከነ ፐርሰንቲ የርቱ ነፉ ማል ረተፍ ዋን መካና ቆራኖ መካና ፉኔ ፕሬዘንቴሽን ይጎኔ ለከተማና መሰረተ ልማት ሚኒስቴር ነሞኒ ድመከና ሆርዱፈን ጅሩ ድመከናፊ ፕሬዘንቴሽን ይጎቹዳ qorannoo miti jechuudha kanaaf namoota dhimmi ilaalu dhiyeessitee mirkaneessuu malee wanti isaa kan hafe gama qorannooti miti jechuudha qorannoo gama qorannoon mirkanaa'ee jira darbee jira waan barbaachisu hundumaa guutee jira garuu maaltu hafaa dhimma kana kuni prototypeedha al tokkoon duwwaan teestii fudhadhe
Amma teestii kana irra deddeebinee hojjechuu qabna. Irra deddeebinee hojjechuuf immoo katamaan nama sarata limaat ministeeriin dhimma kana ilaalee dhimmi kun gamaaggamee dhimma kana gaafa itti gammadee fudhatu maal godhan immoo Itoophiyaa darajaዎች ባለስልጣን achitti nu ergaa jechuudha. Abbaa taayitaa sadarkaa fi kan Itoophiyaatti dabarsaa jechuudha. Achitti dabarsa. Achitti immoo dhannee maal goonaa waanuma kana irra deddeebinee hojjennaa jechuudha. Waanuma kana hamma hojjenne kana irra deddeebinee hojjenna. Gaafa irra deddeebinee hojjennu asittis darbee achi waan darbuu dhiisuuf hin jiru. Kanaaf maal godhu isaanii Itoophiyaa darajaዎች ta'etu galmaa'ee dhufa. Isa booddee industiriin kamiyyuu kanaan fayyadamuu jechuudha. Itoophiyaa keessa kan jiran konistiraakshiniin hunduu kanaan fayyadamuu jechuudha. Ammayyee atamma akkas jechaa jirta. Persentii 16 gabbuusne simmintoon kun persentii 16 gabbu'ee qulqullina barbaachisuun sadarkaa barbaachisuun olitti galma ga'uu danda'a jechaa jirta. Garuu gamooleen bakka hedduutti kan isaan dhodhowanii yookiin yeroo malee cabanii yeroo malee babbadan gamoon bakka baay'eetti ijaarsi baay'een wanni ta'u. Maa inni sababni isaa sababa maalirraa kan ka'e erga akkas ta'eeti maalirraa ka'eeti? Sirrii gaaffii gaarii kun basic question baay'ee dubbiin dhoksaaniyyuu achi keessa jira. Wanni kontiraakteriin ittiin ijaaranii fi wanni isaan ittiin simmintoo fudhatan garaa gara. Amma waan namni baay'een baruu qabu simmintoo namni kun qisaasamee badatuun ta'in simmintoon kun warri ijaarsa kanarratti bobba'anii ijaarsaa fi simmintoo hamma kana hin fayyadamani. Simmintoo kan fayyadamanii simmintoo hamma kana fayyadamne jedhanii gabaasa dhiyeessuudhaaf jechuudha. Kanaaf maaltu jira? Qisaasamatu jira isa keessa. Tokko kana. Lammata immoo simmintoon baay'achuun dhiibbaa qaba malee gaarummaa hin qabu. Akkamitti? Simmintoo baay'achuun gamoo caccabuu fi sababa malee simmintoo baay'isuun gamoo akka hin cabne hin godhu. Sababiin isaa excess cement produce excess heat of hydration. This heat of hydration results crack for building jedha saayinsiin isaa jechuudha. Cementiin yookaan simmintoon yeroo itti baay'atu maaltu ta'a? Excess heat of hydration inumama jechuudha achi keessatti. Ho'iinsa guddaatu uumama. Ho'iinsa guddaatu uumama. Gamoo sanarratti. Gamoo sanarratti. Gamoon suni ho'iinsa sanaan maal ta'a? Kiraakii ta'a. Hin caccaba. Kanaaf akka kun hin cabneef maal gochuun nurra jira? We have to use little amount of cement. Madaala isaa eegne simmintoo madaalaa eegame fayyadamuu qabna. Kanaaf waan namni beekuu qabu simmintoon waan itti baay'ateef kwaalitii achiifi goone jechuu miti. Simmintoon itti baay'achuun sila jalqabiin ture. Ijaarsa gidaaboo irratti 480 kg per meetir kiiyuub ተጠቀሙ ta'eera. Gamoo gidaaboo dhatti ilaalte ispiilweeyin irraa hidhaa guddaatu jira. Hidhaa kanarratti ispiilweeyin ijaarame jira. Nowadays dhatti ilaalte qorannoo achirratti goote jechuudhaati. Achirraa fayyadamanii fi hanga silaa barbaachisu wal bira qabdee qorannoo goote. Achirraa jalqabee dhimmi kuniyyuu hojiin kuniyyuu achirraa jalqabee kanaaf simmintoo garmalee fayyadamanii simmintoo garmalee fayyadamuun kun maal godhee jiraadha? Ispiilweeyi cabsee jira jechuudha. Har'a dhatti ilaalte amma utuu giddibiin yookaan hidhaan sun hin xumuramin ispiilweeyi wanni hidhaa sana bishaan akka hin darbine kan godhu jechuudha. Tarsa'eetu bishaanni keessaan ala ba'aa jira jechuudha. Kun jechuun maal jechuudha? Hidhaan sana utuu hin xumuramin diigaa jira jechuudha. Kanaaf kan kana godhe immoo inni simmintoo akka malee itti fayyadamu. Sun qorannoodhaan waan mirkanaa'e. Qorannoodhaan mirkanaa'e. Abbaan barbaade har'a dhaqee ilaaluu danda'a. Yoom waan kana argaa when there is no overflow of water. Yeroo bishaanni intinirra hin dabarre bishaan hir'atu dhattee yoo ilaalte bishaan asiin burqaa jechuudha. Cabsee keessa ba'ee jira jechuudha. Kun jechuun maal jechuudha? Gamoon ijaarre utuu hin xumurin diigamaa jira jechuudha. Diigamaa jira jechuudha. Kun immoo maaltu fidee simmintoo akka malee fayyadamu. Simmintoo baay'ee fayyadamu. Simmintoo baay'ee fayyadamuun inni sila jennee excess heat of hydration inni sila jennee asirratti piraaktikaalii argitaa jechuudha. Kana duwwaatu hin ta'ini nuti gidaaboorraa yeroo hojjetaa turre by the way waan nama jedhu kuni utuu hin naqin dura kan hojjetamedha. Ani erga hojjetamee xumuramee booddan naqee argee
Isa booddee nuyi kan hojjetaa jirru yeroo sana kan hojjetaa turre masino yookaan irrigeeshiniidha. Jallisiidha. Jallisiidhaa fi kaanaalii hojjetaa turre. Kaanaalii hojjennee jiguunnee torban tokko booddee maaltu ture in tatarsa'a konkiriitiin keenya. Maaliif tokkoffaa aduun jira. Lammata excess sementiitu jira. Semintuu akka malee itti baay'isaa jirra. Kanaaf waan hojjetnu torban booddee haaressaa turre jechuudha. Irra deddeebinee yeroo inni tatarsa'u simintoo pestii qopheessinee isaanii waan tatarsa isana guutaa turre jechuudha. Kun jechuun maal agarsiisaa? Simintoon akka malee hojiitti yoo baay'ate miidhaa malee faayidaa hin qabu. Miidhaan isaa tokko waan hojjennu sanayyuu hin miidha. Lammata ikonomii yookaan dinagdee akka malee miidha. Kanaaf simintoo xiqqeessinee yoo hojjenne waan na barbaachisu duwwaa kenninee fi isa booddee kwaalitii achiivii gochuu fi sirriitti hordofuu. Galtee biraa waan silaa isaaf barbaachisu simintoon ala isa eeggannaani. Waan sanaaf barbaachisu eeggannaan simintoon itti baay'achuu yoo baate qulqullina eega malee miidhaan qabudha. Miidhaan qabu sirriidha. Kanaaf waan gochuun nurra jiru inni guddaan ashawaan keenya yookaan cirracha waan istaandardii irra kaa'ame barbaaddachuu, agrigeetii waan istaandardii irra kaa'ame barbaaddachuu, simintoo xiqqeessuu, bishaan xiqqeessuu, isa booddee islaampii keenya maaksimaam 80 ol dabarsuu dhiisuu, garmalee immoo akka gadi buufneef immoo 40 gadi gochuun sirrii miti. Bergit ACI yookaan Amerikaa Concrete Institute'tiin 25 hamma 100tti kan inni kaa'ee fayyadamuu kan danda'amu. Reenjiin kun garmalee bal'aadha. 25ttis gadi bu'uu hin qabu. Gara 100ttis ol deemuu hin qabu. Akka nuyi piraaktikaalii hojjenne arginetti meeqa ta'uu qaba? 40 hamma 80tti yoo ta'e konkiriitii barbaadu hundumaa argatta jechuudha. Kwaalitii barbaadu hundumaa achiifisii godha jechuudha. Kanaafi mistirri guddaan maal keessa jira yoo jenne bishaan sirriitti fayyadamu, simintoo xiqqeessuu, ashawaa keenya sirriitti filachuu, xaxarii sirriitti filachuu. Isa booddee yeroo hojjennu sirriitti yeroo barbaachisaa ta'etti hojjechuu nu barbaachisaa jechuudha. Yeroo barbaachisaa ta'e yoo jettu yeroonis dhiibbaa qabaata. Yeroon dhiibbaa guddaa qaba. Fakkeenyaaf konkiriitii fi bishaan walitti nakamuu jalqabnaan ወይም ደግሞ እንግሊፋን ሃይድሬሽን jedhama. Isa booddee daqiiqaa 45 gidduutti ፕሌስ goote fixuu qabda. Kan waliin makame sana daftee bakka geessee fixuu qabda. Even saayinsiin kan jedhe daqiiqaa 30tti garuu nuyi tiraanispoortiin si qabuu danda'a, haalli garaagaraa si qabuu danda'a. Hanga sa'aatii tokkootti yoo xiqqaate hanga sa'aatii tokkootti erga walitti mattee booddee pileesii gootee fixuu qabda jechuudha. Iddoo barbaachise keessee kompaaktii gootee biraa deemuu qabda. Namoonni baay'een garuu maal godhu? Erga konkiriitii hojjetanii sa'aatii 2 sa'aatii 3 turaniitu dhaqanii iddoo sana kaa'u jechuudha. Kun jechuun maal jechuudha? Erga inni du'e booddee erga inni haayidireeshinii fixee booddee dhaqxee yoo keesse kwaalitii barbaadde argachuu hin dandeessu. Innis dhiibbaa guddaa fiduu danda'a. Kanaaf yeroo itti fayyadamuu inni jennu haayidireeshinii jalqabnee yookaan walitti wal maksuu jalqabnee erga wal makamee booddee yoo xiqqaate sa'aatii tokko booddee utuu hin ta'in fixuu qabnaa jechuudha. Sa'aatii tokko booddee sirrii miti. Amma gaa qorannoo kana argachuudhaaf waggaa meeqa sitti fudhatee hammam sirraa fixee sochii hangamii si gaafate? Bu'aa ba'iin kana keessa ture maali asirratti nu ibsuu dandeessaa? Bu'aa ba'ii guddaa qaba. Bu'aa ba'ii kana har'a hin kaasnu gaafa xumuru kaasna. Garuu waggaa meeqa si fudhatee waggaa 6 ol na fudhatee jira. Qorannoo kana gochuudhaaf akkuma jalqabeeni ani waan carraa guddaa ta'ee waaqayyoon itti galateeffadhu gaafan hojii konkiriitii jalqabuu fi laaboraatoorii keessa seenuu fi gaafan mana barumsaa Rift Valley jooyinii godhu walitti naa dhufee jechuudha. Carraa kanatti fayyadameen tokkoffaa isa mana barumsaadhaa barannu barreessaa hordofaa piraaktikaalii waan hojjennu hojjetaa. Kana duwwaa miti by the way demolding time of concrete waan jedhamu kanaan durallee asirratti dhiyeesseen ture Rift Valley fi Rift Valley'n waan kana arganii paablishii godhanii matseetillee qaba. Demolding time of concrete in prefab waan jedhamu
sa'aatii 48 booda dimooldii godhanii sa'aatii 20tti mooldii keessaa baasnee. Warra ijaarsaa ta'eef garuu galuufii danda'a. Dhugaadha. Mooldii achi keessatti wanti hojjette onni sana ibsaatiif. Okay. Nan ibsa. Kanatti paatentii illee qabna waan nama jechaa jiruu fi. Mirga abbeentaa kalaqa kanaatti argattee jechuudha. Kun jechuun maal jechuudha? Pirifaabii keessatti yookaan tagaxaaxamii hinxaawocha qaallitti warra jiran keessatti konkiriitiin warshaa keessatti oomishama. Islaab, wool, kolaman warshaa keessatti oomishna. Warshaa keessatti oomishneetu achi baasanii saayitiitti dhaqaniitu assembilii godhu. Walitti hidhu. Walitti hidhama. Kanaaf inni akkam ture waggaa 30-40 fuuldura baay'ee warshaan kun dargiidhaan ijaarame waggaa 40 tajaajilee jira. Utuun gara sana hin naqin mooldiin yookaan islaabiin mooldii keessaa kan bahu erga kastii godhanii fixanii daqiiqaa sa'aatii 48 booda ture. Ani garuu erga nachitti qaxarame wanna kana qannasuu fi sa'aatii 48 mooldii keessa turuu hin qabu. Dafnee mooldii keessa akka baafnuuf maal gochuu qabna? Qorannoo kana mee itti fufaa jedhanii waanna sira asfatsaamiin keenya injiinar Wandimuu Seettaa turanii qajeelchama nuu kennanii qajeelchama kana fudhannee admiksecharii garaagaraa fayyadamnee hojii kana jalqabnee jechuudha. Sa'aatii 48 dimooldii goonuu sa'aatii 20 mooldii keessaa baasneetu gara 20tti gara 20tti baay'ee guddaadha. Gadi buufneetu sa'aatii 28 hir'isne. Isa kanaan fayyadamnee ICT Center amma jira. Mallas Zeenaawii Faawundeeshin Ayaat kan jiru amma jira laaluu dandeessu. Isliminaa Guddaayoች ጦር ኃይሎች amma jira laaluu dandeessu. Saayinsii Teekinooloojii Ministeer piroojeektoota gurguddaa kan mootummaa piroojeektoota 7 xumurree jechuudha. Qorannoo sanaan jira walchitan jechuudha. Yeroos jalqabe kun yoomii 2009 2010 keessaa jechuudha. Yeroo sana konkiriitiin maal akka ta'e sirriitti akkan baru na taasise jechuudha. Kanaaf konkiriitiin maal akka ta'e sirriitti baree waan nani hojjedhu immoo barreessaan ture. Isa booddee waan nani achitti hojjedhe sana riisarchii sana digirii koo yeroon eebbifamu isaan dhiyeessee jechuudha. Isa ilaalee yoo Rift Valley waan kun waan guddaadha jedhaniitu paablishii godhaniitu matseetiirra jira har'allee matseetii kana ilaaluu dandeessu. Yeroo sana jalqabe qorannoon kun achi booddee immoo akka carraa gidaabootiin darbee jijjiirame gidaaboo yeroo naqu immoo akka malee simintoo fayyadamuu kana argee kanaaf qorannoon kun achirraa jalqabee jechuudha. Amma akka waliigalaatti argannoon ati argatte kun dinagdee biyyattii hammam oolchuu danda'a? Hammam baraaruu danda'a? Akka waliigalaatti amma fakkeenyaaf waggaatti biyyi kun simintoo isheen fayyadamtu baay'ee guddaadha. Keessumaayyuu bakkeewwan raabsaa simintoo oomishaa simintootiin wal qabatee ijaarsi biyya kana keessa jiru wal qabatee baay'ee guddaadha waan ta'eef hammi kun persentii 10 waggaattis haa ta'u ji'attis haa ta'u kurmaanattis haa ta'u hammam baraaruu danda'a? Hangam furmaata qabattee yaadda qorannoon kee kun? Qorannoon kun waan guddaadha. Namni waan kana baree waan kana dhaga'ee namni lakkoofsa eda'uu hir'isuu baay'isuu beeku salphaatti argata. Persentii 16 jechuun baay'ee guddaadha. Fakkeenyaaf Itoophiyaan har'a simintoo isheen fayyadamtu hammami isa jedhu beeruu qabna dura gara cost analysiisitti jijjiiruuf jechuudha. Salphaadhumatti toonii 50 fayyadamti yoo ta'e toonii 50 kana duraan dursinee kuntaalatti jijjiirraa jechuudha. Tooniin tokko kiiloogiraama 10,000 simintoo tooniin tokko jechuun kiiloogiraama 10,000 kun istaandardiidha. Simintoon kuntaalli tokko jechuun immoo kiiloogiraama 100 kanaaf 10,100 yeroo hirru 100 argannaa jechuudha. Tooniin tokko jechuun kuntaala 100 jechuudha. Kanaaf kuntaala miiliyoona toonii miiliyoona 50 100 yeroo baay'isnu kuntaala biiliyoona 5 argannaa jechuudha.
birrii 850 kuntaala tokko haa bitamu jennee yoo baay'isne 850 meeqaan baay'isna jechuudha? Biliyoona 5 baay'isna jechuudha. Kana jechuun maal goon kun jechuun maal jechuudha? Total cement cost of Ethiopia. Clear now? 5 billion times 850. Kun jechuun maal jechuudha? Total cement cost of Ethiopia. Kun jechuun salphaadhumatti by the way cost analysis kana gabaabsinee haala ittiin hojjetamu agarsiisna malee kana jennee lafa kaa'an jiru inni isaan oli. የኢትዮጵያ ሲሚንቶ ፍጆታ ከ50 ሚሊዮን ቶን በላይ ነው። ወጋት ካን ኢትዮጵያ ኢሳ ኦሊ ቀርሽን ሲሚንቶ እtti bitamu birrii 850 kuntaala tokko eessatti hin argamu garuu gabaabsinee masti analysis kana hojjechuu fi biliyoona 50 baay'isuu 850 total cement cost of Ethiopia arganna jechuudha. Isa times 0.16 yeroo jennu inni maal jechuudha? The cost that this research kanarraa hafuu kun kan nuti baraaruu dandeenya. Researchiin kun kan inni baraaru jechuudha. Kuni birrii biliyoona guddaadha. Waggaatti yoo xiqqaate Abbayin 2 hidhuu danda'a jechuudha yoo xiqqaate. Kanaaf ikonomiin isaa baay'ee biyya gargaara, baay'ee biyya ol kaasa. Yeroo yartuutti biyya kana guddisuu danda'a. Kanaaf namoonni nu bira dhaabbatanii hojiin kun akka bakka nuuf ga'uu fi mootummaan isa ta'u abbaan qabeenyaa isa ta'u dhimma kana akka inni xumura argatuu fi akka nu bira dhaabbatan barbaannaa jechuudha. Erga hangana ta'e kun hanga kana biyya kana baraaruu danda'a erga ta'e dinagdee biyya kana hanga kana hir'isuu erga danda'a ta'eeti amma egaa persentii 80 irra ga'eeraadha. Qorannoon kun immoo mirga abbeentaatti argattee jirta. Mirga abbeentaa erga itti argattee maali amma wanti si hafu maaltu si barbaachisa maal akka si deeggaran barbaadda kan hojiirra akka ooluuf jechuun qaama dhimmi ilaallatu birattis haa ta'u wannati jechuu barbaaddu. Okay, guddaa galatoomii. Dhibballee ta'uu baate persentii 80 ol qorannoon kun xumuramee jira. Qorannoo kana booddee waan inni barbaachisu katamaa fi masarata limaat ministeerii biratti presenteeshinii tokko dhiyeessuu duwwaadha. Presenteeshinii kana gaafa dhiyeessu waan kana evaluetii godhaniitu waan kun sirrii moo sirrii miti jedhanii ilaalaniitu sirrii yoo ta'e akkuma silasiin jedhee Itoophiyaan standard institutioniitti nu ergu. Institutionii sadarkaalee yookiin sadarkaalee biyyaatiitti barreessanii akka inni hojiirra oolu godhu. Isa booddee achi dhaqee maal ta'a? National standard ta'ee waan kuni galmaa'ee baha jechuudha. Waan kanaan fayyadamanii akka hojii hojjetanii mootummaan labsii baasaa jechuudha. Kanaaf horiin kun horii guddaadha. Baay'ee horii guddaadha. Horii kana bakkaan ga'uu fi qorannoo kana bakkaan ga'uu fi kana booddee horii baay'eellee hin barbaachisu yoo ta'e garuu mootummaa wajjin teessee illee dhimma kana negoshiitii gochuu fi protection si barbaachisa. Anaanii akka nama tokkootti ani beekumsa argadheenan itti fayyadamee qorannoo kana qoradhe malee profiiliin koo haalli jireenya koo xiqqoo gadi bu'aadha. Kanaaf maal na barbaachisa? Namoota kaampaanii guddaa ta'an, namoota profiilii guddaa qaban dhimma kana waliin taanee bakkaan geenyee faayidaarraa waliin hirmaannu jechuudha. Kanan barbaada. Kun jechuun maal jechuudha? Hamma ammatti dadhabbii guddaa dadhabee jira. Faayidaa barbaadu jira. Kanaaf faayidaa kana kennanii anaa wajjin sheerii galanii ani immoo akkuma silasiin jedhee kana maqaa kontiraakteriitiin hojjedhee waraqata isaa kana ilaaluu dandeessa. Taaddalee Bantii Xaqlaalaa Siraata Qaaraach jeneraal kontiraakterii kan jedhuun hojjennee kanaaf kaampaaniidhaan illee kaampaanii kana kan naa guddatuu fi kaampaanii biraa wajjin integreetii taanee yoo waliin hojjennee dhimma kana salphaatti bakkaan geenya faayidaa achirraa argamu faayidaa guddaadha waliin hirmaannaa jechuudha. Kanan barbaadu kana. Kanaaf ammaati akka yaadde akka amma jechaa jirtutti abbootii qabeenyaas haa ta'u namoonni humna qaban waan kana hojiirra oolchuu isaatiif akkasi bira dhaabbatanii xumuraan akka ga'amu akka eegumsa yookiin immoo waan si barbaachisu si tumsanii waliin akka hojiirra oolfamudha. Kanuma. Kanaafi mootummaanis immoo waan kana ilaalee
xumuratti godhee akka sadarkaa biyyatti faayidaarra akka oolu akkasumatti yaadni kan ta'e. Sirrii akkasuma garuu maal seete amma mootummaan waan kana argeera hin beeku jechuu hin dandeenyu. Maaliif kanallee kan nu kenne mootummaadha. Waraqati kun kan mootummaati. Qorannoo kana kan dhiyeessine mootummaattis. Iddoo garaagaraatti mootummaadhaan illee nu bira dhaabbadhaa jennee waamicha goonee jirra. Haa ta'u garuu amma ammaatti rispoonsii tokko hin arganne. Garuu nu bira dhaabbadhaa yoo jettu maaliin barbaaddeeti akka dhimmi kunii dhimma dhugaa ta'uunsaa mirkanaa'ee jira. Rakkoon kun jiraachuunsaa beekamee jira. Rakkoo kanaaf immoo solushiniin kana ta'uunsaa beekamee jira. Yeroo kana hojjennu nuti dhugaa dubbachuuf yoo ta'e ani qeeraadhaa kaasee hanga kaasaanchisitti miillaan deema. Waan kana kanan hojjedhee amma har'a ኢትዮጵያ መከላከያ ኮንስትራክሽን ውስጥ ግብዓት ማምረቻ ማዕከል ውስጥ ኳሊቲ ኮንትሮል ኢንጂነሪ ta'een hojjetaa jira. Birrii 10,000 hin geenyeen hojjetaa jira. Birrii kana ofirraa kutee ijoollee koorraa kuteen gara kanatti dabarsaa jira. Kana qorannoo kanaaf. Kanaaf ijoolleen illee harkatti miidhamanii. Anillee akka malee miidhame. Kanaaf namni dhufu miidhama koo kana argee ana bira nama dhaabbatu. Dhimmi kun immoo yeroo yartuutti mootummaanis waan barbaaduuf gabaarra hin oola. Kanaaf ani immoo har'a birriitu na barbaachisa. Dhimma kana xumuruufis ta'e jireenyuma koo sirriitti jiraachuuf ijoollee koof daabboo bituuf birriitu na barbaachisa. Kanaaf abbaan qabeenyaa dhufe dura sheerii galuu fi birrii wayii nuu kennaa jechuudha. Birrii wayii nuu kenna. Isa booddee immoo waan jiru waliin xumurree mootummaa wajjin teenyee mootummaa fi abbaan qabeenyaa fi ani teenyee waggaatti meeqa arganna hammam seefii goone kanarraa hammam fayyadamna asii jedhu to negotiate with government nama humna qabu na barbaachisaa jechuudha. Nama humna qabu na barbaachisaa. Kun maal kun jechuun maaliifi hamma dhimmi kun xumuramutti anillee saantima na barbaachisa. Amma mootummaa bira dhaqee qorannoo kana qoradheeraati hamma qorannoon kun xumuramutti birrii naa kennuu jedhee feerii miti sirrii miti. Abbaan qabeenyaa garuu sii kennuu danda'a. Maaliif waan kanarraa fayyadamu waan guddaa waan jiruuf. Kanaatiif kanan abbaa qabeenyaa barbaadeef kanaafi jechuudha. Hayyee galatoomi. Sagantaa keenya gara xumuraatti deemaa jirra. Egaa daawwattoota keenya akka waliigalaatti biyyi kun kan isheen fayyadamtu simmintoo waliigala biyyattii keessatti fayyadamamaa jirru dhibbeentaa 16 hir'isuu kan danda'u keessattuu waggaatti hidha Abbayyaa 2-3 hiisisuu kan danda'udha kan biyya kanarraa hambisuu dandeenyu rakkoo kana jedhee qorannoodhaan bifa saayinsawaa ta'een qoradhee argadhee mirga abbeentaatti argadheera jedha namni kuni. Kana hojiirra oolchuuf immoo mootummaas ta'e qaamni dhimmi ilaallatu maaliif dinagdee biyyaati waan ta'eef kun yoo hojiirra oole biyyaafis bu'aa guddaa waan qabuufi kanaaf namoonni bira dhaabbachuu barbaadanis namoonni wajjin hojjechuu barbaadanis jechuun dinagdee biyyaati waan ta'eef kana dhaamuu barbaanna. Wanti xumura irratti na hafe jettu yoo jiraate dhaamsa kan kee dhageenyee qophii keenya goolabuuf deemaa jirra. Mee wanti jettu yoo jiraate. Dhugaa dubbachuu yoo ta'e Yuusuf guddaan si galateeffadha. Carraa kana argachuu kootii fi guddaan si galateeffadha. Riifti Vaalii guddiseen galateeffadha. Maaliifi achittan baradhe anillee firii Riifti Vaaliiti. Kun Riifti Vaaliis waan boonsisuudha. Akka biyyaatti nama tokkoffaa nu taasisu nunillee. Riifti Vaaliisii kuni ana duwwaatu hin ta'in Riifti Vaalillee yuunivarsiitii Itoophiyaa keessa jiran keessaa tokkoffaa waan isa taasisuudha. Kanaaf Riifti Vaalii guddiseen galateeffadha. Warran bira hojjetaa ture Itoophiyaa Construction na Supervision Siraawach Corporation guddiseen galateeffadha. Warra teestii kana naa hojjetallee Itoophiyaa Construction Design na Supervision Siraawach Corporation guddiseen galateeffadha. Maaliifi akka nuyi barreessinetti akka nuyi itti kenninetti akka nuyi barbaannutti hojjetanii teestii nuu kennaniiru jechuudha. Mirkaneessanii nuu kennaniiru jechuudha. Kanaaf isaaniin illee guddiseen galateeffadha. Kanaan ala waan jedhu warri dandeessan nu bira dhaabbadha. Dhimma kana yeroo yartutti ji'a 2-3 booddee
gabaarra oolchinee biyyas qisaasama keessaa baasuu fi yeroo kennuun hin barbaachisu. Warri karaa mootummaa jirtanis nu bira dhaabbadhaa. Warri abbaa qabeenyaas nu bira dhaabbadhaa. Kana caalaa waan hin jiru guddaa galatoomaa. Ayyee galatoomi. Egaa daawwattoota keenya akkuma hordofaa turtan qophii biizinesii keenya har'aatiin keessummaa nama kalaqa keessumaayyuu simmintoo irratti dhibbentaa 16 akka biyyattiirraa gadi buufamee sadarkaa jirurraa laaboraatooriidhaan mirkanaa'ee argannoo harkasii nama argate obbo Taaddalee Bantii wajjin turtii taasisne. Egaa qophii keenya kanumaan goolabuuf deemaa jirra. Waan nu daawwattaniif galata argadhaa isiniin jenna. Qaamni dhimmi ilaallatus dhimma kanarratti akka yaadu asumarraan nutis yaada keenya dabarsina. Qophicha qopheessuudhaan kan si faana turan Yusuf Warqiisaan ture. Gama ogummaa kaameraatiin olaansaa Waaqumaan nu faana ture. Waan nu daawwattaniif galata argadhaa. Raabulaa deemanaa.